Ashamar kafune drawa totafim or dotota kina kabajamo akam jirtan Nagin rabbi guddan bakumisin jirtani tisinara hajarat jacham Anule global media irra odu guya kana hakabade sinif diadeti jaram Odu kana kan isinitimum antolcha Hussein maddatin Odu kena guya harra kesatim Wa e presidentin faransai Emmanuel Macron Arraba nabiyyi Muhammad arrabsun wal kabatem Akasuma jecha nabiyyi Muhammad tikesu dubba chudan wal kabatem Agenda siyasa mafi Akasuma agenda amanta rafama ad dunya tahe jururam Wantu tokotoko kan gurray simbusufi Akasuma murmin Emmanuel Macron irratti Gutuma dunya ra gaggefa majrum kan isinitti himutam Iganda wototafi ordotota kenna kabajamo Odeeffannoowwan guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darban bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel kennaa subscribe hin godhatin YouTube channel kennaa subscribe godhadhaa jechaa amma kallattimaan gara odeeffannoo guyyaa irraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Presidentiin Faransaay Emmanuel Macron nabii Muhammadiin qeeqeem arrabseera jechuudhaani. Addunyaan guutuun Macron irrattiin hiriira mormii gaggeessaa jiru. Presidentiin Faransaay Emmanuel Macron kan nabii Muhammadiin qeeqan yookaan arrabse yeroo baati tokko hin guunne torban sadi duram biyya Faransaay keessatti barsiisaan ijoollee barsiisu tokko kaartoona irraa suuraa kaasuudhaan kun nabii Muhammadiin ergama rabbii jedhanii warri muslimoota ka'amananiin kun nabiyyi Muhammadi jechuudhaan ijoollee suuraa kaartoonaa kaayessan nabii Muhammad jechuudhaan itti kolfisiisaa ture. Yeroo kanatti dargaggeessi umriin isaa waggaa 25 hin caalle kan amantaa muslimaa hordofu tokko gocha barsiisaa kanaatti erguu dallanuudhaan barsiisaa kana wajjin wal lolee akkamitti akkana goota erga jedheenii barsiichaan walitti afaan deebisanii booda mucaan umriin ganna 25 kunii barsiisaa suuraa nabii Muhammad nagaaf rahmani rabbii isarraa jiraatu harkaa balleessee kaartoonatti fakkeessee ittiin qoosu kana ajjeeseeti jira. Battalumaa isaa ajjeesettis poolisoonni Faransaay mucaa dargaggeessa kana deebisanii isas ajjeesaniiti jiru. Pirezidantiin Faransaay taaziyaa yookaan gadda barsiisaa kanarratti argame yeroo abaaboo kaa'utti jecha muslimoota addunyaa akkasuma muslimoota biyya Faransaay dallansiisu tokko dubbate. Pirezidantiin Faransaay mootummaa biyyattii tahe osoo jiru wanti inni haasa'u wantoota uummata amantaan walitti hin buufne akkasuma wanta amantaa tokko ol qabee amantaa tokko gadi hin qabne ta'uu osoo qabu pirezidantiin Faransaay garuu waan hordoftoota amantaa muslimaa akka malee aarsu waan hordoftoota amantaa muslimaa akka malee mufachiisu waan guddaa yakka hamma nagahu kana dubbate. Innis kan jedhe biyyi Faransaay suuraa kaartoonii irraa kaaftee itti qoosuu hin dhiiftu jedheeti dubbate. Akkasuma gocha kana kan raawwate shuroor keessaa muslimaati jedhe. Maal kana qofa Macron itti dabaluudhaan islaamni rakkoo keessa jira jechuudhaan tuffii islaamaaf qabu kana agarsiise. Mee jecha Macron tokko tokkoon kaafnee tahalaallu. Akka hawaasa muslimaatitti suuraa nabiyyii kaasuun dhorkaadha. Ummata muslimaa biratti suuraa nabii Muhammad kaasuun akka safuutitti laalama. Namni kaartoonii irraa suuraa nabii Muhammad kaase akka malee ummata muslimaa biratti jibbamaadha. Nabiyyiin ummata muslimaa biratti kabaja guddaa qaba. Inni ergamaa rabbiiti. Nama ergamaa rabbii ta'uudhaan amantaa islaamaa kana ummata addunyaa kana biraan gaheedha. Rabbillee nama ummata keessaa akka malee isa jaalateefiin isa kabajeedha. Nama rabbiin jaalala hamma nagahu kana qabuu fi quraana hamma nagahu kana irratti buuse kana yeroo namtichi kun kaartoona irraa kaasee itti qoosu mootummaan Faransaay kan hin dubbatiin namticha aareetiin isa ajjeese wajjin wal qabsiisee qeequudhaan ummata islaamaa arrabsee jibba islaamummaaf qabullee facaasee jechuudhaan addunyaan hunduu Macronitti aartee komataati jirti. Macron itti dabaluudhaan akkuma jedhe biyyi Faransaay kaartoonii irraa suuraa kaaftee itti qoosuu hin dhaabdu jedhe. Suuraa nabiyyichaa kaafnee itti qoosuu itti kolfuu itti fufna jechuudhaan tuffii nabii Muhammadiif qabu Macron ifaatti miidiyaan dubbate.
Gabraatin islamni rakkoo hamaa keessa jira jedheeti jiram. Inni kunin hedduu addunyaa dallansiise. Duraan dursam duratti bahuudhaan Amaanu'eel Maakirooniif deebii kan kenne. Sultaan Rajab Tayyib Erdogaan pirezidantii biyya Turkiyaati. Pirezidantiin biyya Turkiyaa akkuma haasaa Maakiroon san dhagaheen duratti bahuudhaan an waan akkallee hin jedhu. Pirezidantiin Faransaay Amaanu'eel Maakiroon rakkoo sammuu qaba. Daddafee gara mana yaalaa deemee wal aanamuu qaba jedheen pirezidant Erdogaan. Kanas kan dubbatan pirezidantiin biyya guutuu gaggeessu tokko waan hawaasa biyyattii cinaa mufachiisee cinaa dubbattuu cinaa mootuu gammachiisuu dubbachuu hin qabu. Hamma danda'ameen waan hawaasa lamaan walitti harkisuu fi wal jaalachiisuu irratti xiyyeeffachuu qaba ture. Garuu pirezidantiin Faransaay Amaanu'eel Maakiroon lola amantaa uummata jidduutti labse. Kanaaf mataan isaa sirrii hin dalagu yaala isa barbaachisa jedhe. Dubbiin Erdogaan tuni Amaanu'eel Maakiroon akka malee kan aarsite. Akkasuma addunyaa Muslimaatiif immoo hamilee taate. Pirezidantiin Turkiyaan Rajab Tayyib Erdogaan haasawa paarlamaa irratti godhaniin duula islaamummaa fi Turkiyaa irratti gaggeeffamu hunda dura dhaabbanna jedhe. Yeroo nabiyyiin keenna sallallahu alayhi wa sallam nabi Muhammad arrabfamu yoo dhaabannee kan laallu taate yoo kan callifnu taate nuti nama jiru miti nama jiruudhaan du'eedha jechuudhaan paarlamaa irratti dubbate pirezidant Tayyib Rajab Erdogaan. Akkasuma pirezidantiin Turkiyaa Rajab Tayyib Erdogaan yeroo paarlamaa irratti haasawa taasisan afaan Turkiyaatiin kan dubbatan yoo ta'u achi keessaa faaruu gaafa nabiyyiin Muhammad Makkaa irraa ari'amanii Madiinaatti godaanan warri Madiinaa faarsaa isaan simatan طلع البدر علينا من سنيات الوضاء أي وجب الشكر علينا ما دعا لله دام أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع مرحبا استشرفت المدينة مرحبا إياك رداء جيتشودان طيب رجب طيب إردوغان بارلما بيتيك ستي فارو كان جيتشوداني بارلما هندا أولكاسيم أركادو سيتي جرام. Inni dabalataan mootuu pirezidantiin Paakistaan Imraan Kaanis mootummaa Faransaay qeeqaa fi komii jabaa irratti dhiyeessaniiti jiru. Sanii miti guutummaa addunyaatitti mormiin cimaan Faransaay irratti gaggeeffamaati jira. Ulamaa'onni gurguddaan daa'iiwwan gurguddaan hundi isaanii Maakiroon waan jedhe kanaaf gatii kaffaluuf taa'a jechuudhaan yerooma san ummanni Muslimaa addunyaa guutbaa jiru hundi isaa meeshaa yookaan prodaktii Faransaay hundaa akka lagatu duulli gaggeeffame. Yeroo ammaa kanatti ummanni Muslimaa addunyaa kana gubbaa jiru meeshaa biyya Faransaay tahe tokkollee bitaatii hin jiru. Qoqqobbii dinagdee Faransaay irratti kan gate Hawaasni Muslimaa qoqqobbichi cimee itti fufuu qaba jechuudhaan Ustaaz Dr. Zaakir Naayikfaan yaamicha isaanii itti fufaniiti jiru. Akkasuma pirezidantiin Turkiyaa biyya Turkiyaa keessatti namni tokko meeshaa Faransaay akka hin binne lagannaa jabaa gaggeesseeti akkasuma ajaja jabaa dabarseeti jira. Biyyoonni akka Kuweetii fi biyyoonni Arabaa hedduun isaanii gurrii meeshaa Faransaay tokkollee akka hin binne irratti darbaniiti jiran. Akkasuma biyyooti Afrikaa amantaa islaamaa hordofan hedduun isaanii lagannaa jabaa meeshaa Faransaay irratti gaggeessaatii jiru. Pirezidantii Faransaay Amaanu'eel Maakiroon irratti qeeqa kan kaase pirezidantoota amantaa Muslimaa qaban qofa osoo hin tahin warroonni akka Kanaadaa fi biyyoonni garaagaraa warri akka Jastin Truudoo fa'a qeeqa jabaa irratti kaasaniiti jiru. Pirezidantiin Kanaadaa Jastin Truudoo deebii Amaanu'eel Maakirooniif kenneen akka jedhetti yakka namni dhuunfaa dalage tokkoon Hawaasni Muslimaa hundi komatamuu hin qabu kun dogongora Maakiroonii jedheeti jira. Namni dhuunfaa dhuunfatti nama ajjeesuu mala nama dhahuu mala yakka dalaguu mala. Kana jechuun ummata Muslimaa hundatu nama dhahe jechuu miti. Akkasuma namni kiristaanaa tokko dhuunfaatti akka dhuunfaatti yakka dalaguu mala nama dhahuu mala. Kana jechuun ummanni kiristaanaa hundi nama dhahe jechuu miti. Kanaaf jechi mootummaa Faransaay Amaanu'eel Maakiroon sirrii miti jechuudhaan Prime Ministeriin Kanaadaa Jastin Truudoo Maakirooniin qeeqeeti jira. Biyyoota hedduu keessatti hordoftoonni amantaa kiristaanaa warra islaamaa wajji dhaabbachuudhaan pirezidantiin Faransaay duulli inni godhaa jiru sirrii miti
Walkabaju amantale kantik esudam, nuti amantan islamafi amantan kristanam, nuti walkabajinam, wal hinjibinum, wal kabajine, wal dandene, wajijirana, hawasni kena, jirenyi isa walitim, wahunda walitikabam, ummata kanagargara fagesu yalun sirri mitije chudani, abboti amanta kristanam, Presidenti Faransai Emmanuel Macron kekati jirum. Iganda watota fi urdosata kenna kabajamu. Yero amma murmin jaban urdosata amanta islamati fi urdosata amanta kristanatin. Presidenti Faransai Emmanuel Macron irrati gagge famati jiram. Yero amma kanabi Faransai muddama amma kes jirti. Meeshaa isi namni tokkolle bita hinjirum. Omishin isi addunya irrati fudhatama dhabeeti jiram. Namni hundi ugurri irrati gateeti jiram. Total irrakaase qabeenyaalee ishiin qabdu hunda namni tokko itti fayyadamaa hin jiru. Duudha kana kan gaggeessaa jiran ustaazota gurguddoo addunyaa kana warra akka Dr. Zakir Naik fa'am. Yeroo ammaa kana biyyi Faransaay muddamtee kadhannaa irra jirti. Nuti hamaa islaamaa hin qabnu jechisan kan jenne mootu islaama dhiibuufi miti jechuudhaan akka malee muddama amaa keessa jiraachuu agarsiisaa jirti. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo mormiin kuni biyyoota garaagaraa irraa itti dhufeeti jira. Odeeffannoo kama kanaan jirus yeroo biraa bal'innaan jala fuune maal irraa akka gahee hordofnee kan isinitti deemnu ta'a. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon ammaaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma odeeffannoo biraatiin deebinee hanga wal agarrutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.